Eenyu seenaa? Akkam jirta? Akkam jirta? Hayyaa. Hayyuma. Akkam jirta? Nagaa keessanii. Jirra. Anan jedhu asiyyuu bakka sirba faa kaasettaa faa baasan tokko asiyyuu. Een asumadha maal siin gargaaru? Akkana erga warshaan sirbaa ta'e akka warra aartii guddisanii eegu isaanii maqaa isaanii beekan akka isaanii san sirba hojjechuun barbaade ijoolleen biyya keenya faa dhuftee faa akka asitti sirbisu nan dhaga'e isaa fi sirba baasuu barbaade sananii anan dhufe sirbuudha. Maal rakkoo qaba ree sirbuu ni dandeessa? Nan danda'a. Dhugaa jettee waayyoo. Hoo hoo sana immoo sirbi immoo waan rakkoo qaba laa egaa. Waayyoo waayyoo. Akkasitti miti kan sirba. Akkasitti sirba malee kana caala? Maarree maarree akkasitti sirba kana caala kana caala akkasitti sirba kana caala akkasitti sirba ani sirba shubbisa irraa eegala jedhee ta'e malee ani ilaal waan si dhibu. Ani sirba faa tokko faa shan faa 10 faa 100 faa 1000 faan qabaani. Nan sirbaalee sanani shubbisa irraa eegala jedhee sanani malee maaliin balleessee kana caala immoo akkasitti sirba akkasitti sirba maal. Dursaa eenyu maqaan kee? Waaqayyo moo? Waaqayyo beekudha. Waaqayyo beekti? Ani nama beekamaadha fakkeenya kana. Ani beekamaadha baay'een beekama. Maaliif baay'ee na beekti. Gaashee na beeka. Ilmi bojaan na beeka. Ilmi gaashee tolchaa na beeka. Ijoollee wajjin horii eegumsu na beeka. Ati immoo na beektan. Akka ani beekamaa ta'e hin beektan. Ma kanaafuu maqaa kiyyaati. Iwwallaatte jechuudha. Ani addunyaanuu na beekaan kana duraa'u. Ati baay'ee beekamaadha jechuudha kan. Maarree maarree nama nama baay'eetu na beekaan beekamaadha. Ati nama beekamaadha jechuudha. Egaa nama beekamaadha. Agartuu kana akka akka uffadhee dhufe tokko laa. Kamishii kiyya laa. Ani kana nama beekamaadha. Dhiifamaan isin beekne garuu dursa mee maqaa keenyatti miti gara waan dhufteefitti seena. Maqaa kiyya jechuudha. Maqaan kiyya. Maqaan kiyya maqaa kiyya. Ati garuu hin beektu jechuudha maqaa kiyya. Hin beeku. Maqaan kiyya laal maqaan kiyya. Baadhuu Gaashee Girmaa naan jedhan. Baadhuu Gaashee Girmaati maqaan kun. Sirba aadaa moo sirba ammayyaa sirboota? Maayina akkasii maayina akkasii maayina akkasii maayina akkasii sirba aadaa ammayyaa akkamiitu hin qoodina wanni akkanaa baditti wanni beektu hin jiru. Ayi laal sirba laal. Akka kana kana sirbi waan biraan waan jiru immoo. Tole madho. Bado ayyeen beektaa sirboonni aadaa garaagaraa waan qabnuuf beektaa Oromoon sirboota aadaa bifoota garaagaraa waan qabuuf waan ta'eef kana siin jedhee sirba ati qabattee dhufte sirba kamidha? Ani sirba qabadhee dhufe. Aadaa ammayyaa reetu ani waan hin godhu hin qabu. Ani sirba hin qabadhee dhufe. Kaasettaa 10 faa fuudhee dhufe. Kaasettaa fi. Maallaqa qabattee dhufte amma? Maallaqa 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 walii akkamitti hojjeta? Bilisaan amma wanti bilisaan hojjetamu hin jiru. Maallaqa qabachuu qabadheeraani. Maallaqa qabachuu qabadheeraani. Maallaqa ilaalitti ammoo garan maallaqa maallaqa kaalee kaya akka illee reeto. Ali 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 qabadheerayyuu maallaqa kiyyabaa qabadheerayyuu kan godhe maallaqa tokkichi konkolaataa keessatti gaafa itti bira dhufu akkaatti natti dhiqataa inni naa hojjechuu muuru gaa. Hin jiru. Biyyaalee kudha laa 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 ati argadhi ati teetti jirti jirti amma of ilaali amma akka akka asitti shawwadaa akkan goonu akka nan goyoomte badiitti ilaali goyoomte tek laal amma meeqaan akka gootu natti meeqaan goota immoo meeqaan ati meeqatti meeqaan. Ayyeen gatiin dhaabbata beekamaadha. Akkasumas illee ati aartistiidha. Guddisuuf waan dhufte ta'eef sanarraa kaanee beekamtiirra yoo ati aartii guddisuuf kaka'umsa guddaa qabda. Akka akka warra isaanii maqaa isaa maqaa isaanii nan gaafate. Beekayyuu garuu akka isaanii kanaan aartii kana. Kanaafuu sanarraa kaaneeti qarshii 5,000dha. Qarshii 5,000. Kaasetaa tokko qarshii 5,000. Maali ni baay'ate moo badoo? Ani barbaadu wajjin hojjetu. Ati laal waan qabdu hin jiru dibbeenis namni shubbisutti jiru. Shubbistoonnis immoo hin jiran. Ani nan deema. Ani qarshii 5,000 akkan ta'a akka jettaan waan akkanaa kana na wajjin. Ani ilma baadiyyaati jetteeti inni immoo ilma baadiyyaati jetteeti. Sabooyyomtuudhaaf miti ijoolleen biyyaa fa'aa akka jettu jettuun qarshii 5,000 hin qaban hin barbaadan hin hojjennu. Badoo kootu qayi. Badoo walii galla. Walii galla kootu. Qarshii 5,000 ani jettan ani qarshii 5,000 ani faandikaa kana sirba ani itti hojjetu kana ani si bituu meeshaa kana bituu kana sirbuun dhufe malee qarshii kan hin ba'a waan akkanaa kana hin beekan. Itti waan itti beektu hin jiru. Ani hin beeka sirumaan. Badoo qoyi qoyi tasgabbaa'e kootu. Maal? Deemin. Maal? Ela maal seete Qarshii badoo? 5,000. Wanta ati hubachuu qabdu meeshaalee as keessatti ati argaa jirtu kan qofaa miti kan dalagnu beektaa? Meeshaaleen alaallee dhufan jiru kan namoonni biraa alaa dhufanii ogeessonni muuziqaalee dalagan kun dalagani. Isaan fakkeenyaaf gitaara saaksifoonii gitaara saaksifoonii dibbee ulullee ululleen illee osoo hin hafiin waan kan irratti seenaa jechuudha. Kanaa jenneetu. Amma ati amma gitaara itteetu ulullee itteetu waan hin taane masaangoo itteetu waan hin taane gootee sirba kiyya keessatti maallaqa kiyya nyaachuudha hin nyaataman immoo hin barbaadu jechuudha hin hojjetan waan akkanaa kana dhiisa saaksifoonii keessa hin beeku immoo gitaara keessa hin beeku ulullee keessa hin beeku hoo ani hin beeku sirba qofa hoo na sirbisiisa hoo jette ani maallaqa ani qabu hin hojjetu. Ogguu kan immoo ani barbaadu. Fakkeeyyoo ati waan mala wanni waan qabdu dibbee fa'a. Ani nama immoo na jalaa qabus shubbistootas immoo hin qabdu. Hin beeku siruma nan deema. Tole badoo kootu qoyi. Akkas goona. Mee meeqa qabattee dhufte? Ayimoo. Duwwaadha. Waati. Jechuudha. As maal alaat seenuufi as keessa ani sumaadha. Ani ani ta'edha. Itti wajjin kaasettaa baasuudha eessa akka ijoollee biyya keenya sanatti sirbee to'an beekamuu barbaadee jiranii malee ani qarshii kana hunda qabaadhee jiranii miti. Amma gaafa ani sirbuudha reetoo qotiyyoo akka ijoolleen fa'aa gootise qotiyyoo gurgureetoo na sirba gaafa jedhee gabaa deemu qotiyyoo fi konkolaata ajjeesee biraa deema. Qarshii hunaan kennan inni qotiyyoo dhagalaa deetana deemee indaaqoo gurgureetoo maallaqa qabadhee dhufe. Badoo tasgabbaa'e tokkicha hin boo'in. Badoo badoo hin boo'in. Qotiyyoo kiyya yaadadhe. Badoo badoo. Badoo tasgabbaa'e qoyi hin boo'in. Hin boo'in badoo. Badoo hin boo'in. Wayyoo bullooko wayyoo. Inni na jalaa deebi. Badoo tasgabbaa'e qoyi hin boo'in. Namichi konkolaataadhaan qotiyyoo kana ajjeese bale rabbi isaa balleessu ammas ani kaasettaa kanarrattu nama kana nan abaaraan. Hin boo'in badoo. Mee amma mee qarshii qabattee dhufte nutti miti gara hojiitti seenna. Hin boo'in qoyi. Qabachuu qabadhee. Waati. Jechuudha. As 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 maal alaat? Laal ani itti itti as keessa dhufi. Ajaa qotiyyoon kee na jalaa duunan haya indaaqoo gurgureetu fuudhee. Injitti kaajitti maallaqni. Hee hee hara hara nette. Hai hara siifaan kennaa hiriyaan baay'isin qayba ho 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 hai hara anan qabu kai anan anan qabu ka. Badoo kanaan sirbi hin dalagamu. Kanaan sirbi hin dalagamu badoo. Maal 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 dalaga Ilaan qarshii kalettaa. Ilaan kaletteeti. Kun ulullee bakka ulullee iyyuu hin galchine barbaadoo. Ayya kan qotiyyoo keenya du'e akkuma indaaqoo gurgure Kana malee bakka takka garuu qabaadhaan bakka hulanitti adda baatee sadan asii dhibba kutan kanaaf san akkaatti inni bakka hulanitti baasee tokko qaba qabaachuu ofii kiyyaa falla shamishii ittiin nan bitan jedhee sana malee afaan beekamaa ta'e shamishii ifaan bitan jedhee sanani anan dhaabbifadhe. Hoo hoo akkasa jette hoo nan qasee kana siifan dabal kana siifan dabal kana achiin. Maalo sako. Maalo mola kanaan mola kanaan naa hojjetu. Adaraa rabbi. Adaraa rabbi. Tasgabba'i bado. Naa hojjettaare? Tasgabba'i. Naa hojjettaare? Bado. Ayyeen maalumaafuu kan qarshii boodatti deebina gaafa sirbi kee miidhaguusaa bareedduu saaksifooniin gitaarri hundi galee dhageesse akka taa miidhageessaa fi uummanni dhaga'uu jalqabu. Yeroo sanayyuu naa kaffalta rakkinni hin jiru. Amma mee sirba qabattee dhufte. Sirba qabaadde moo? Baay'ee qabaadde. Sirba sitti mee miti reemmoodha. Shaffaa, kudhaffaa, kumaffaan qabaadde. Amma sirbuure waliigallee miti immoo. Sirboota qopheessine keessa. Na sirba laa yookaan. Na lakkooftuu reemmoo. Rakkoon jira anuma asuma waan ta'eef kun rakkoo qabu. Har'a garuu shubbistoonni sin jiran waan ta'eef akka wanta sirba. Sirba irraa eegalla. Amma laa. Jechuun irraa eegalta laal. Yaa jaalallee too kottu mee nyaachaa maatti gaa nyaachaa. Yaa jaalallee too kottu mee kaachaa shankoora nyaachaa. Yaa jaalallee too kottu mee kaachaa shankoora nyaachaa. Yaa jaalallee too kottu mee kaachaa Bado. nyaachaa. Yaa jaalallee too kottu mee kaachaa shankoora nyaachaa. Bado mee sirba biraan qabdu kana. Natti fayyadame waan kun taa'e kana hin ta'u. Mee kan biraa kan qabattee dhufte Sirbaa biyya haala garuu fudhattee namatti dhufee walajjeessa alaa Rakkoon hin jiru maal taate sagalee keeyyuu natti kennuuf deemta. Anaa sirbuure Mee anan biraa kan kan biraa qabattee dhufte. Ole baala. Inni immoo inni immoo anan leelloo tiyyaa sirbeen qabaa. Ishiin amma baadiyyaa jirti. Waan ishii yaadefu dhukkubni sila qoronaa immoo maal dhufe dhalii sila ani baadiyyaa dha'u ishii deemee argachuu hin dandeenye. Magaalumatti an jira amma maalitti ishii yaaddee anan ishiidha sirbeetti sirba. Itti erginaa sirumaa ishiidha kan sirbaman leelloo tiyyaadha. Ishololeeto, isholole yaadame, nannuufa jedhe karaatti cufame. Ishololeeto, isholole yaadame, nannuufa jedhe koronaan naagame. Ishololeeto, jaalallee si yaadu, bakkuma jirtu meena of eeggadhu. Ishololeeto, jaalallee si yaadu, hagan dhufuutti arga kee dhiqadhu. Wayyo wayyo. Kana maal alaa sirbi? Argite kun sirba baay'ee bareedaadha. Miti? Jaalatte? Akkasumas illee haala yeroo wajjin kan deemu waan ta'eef isa kana dalagda. Walaloo yaadaloo situ hojii dalage? Alumatu hojjetu. Rabbi aljiu akkaatti naa goggotu. Akkaatti. Maanasii kakadha. Akkaatti naa goggotu. Alumatu hojjetu. Kanaafuu sirbi amma ati jette kun haala yeroo faana kan deemu waan ta'eef achi keessa sagalee seentaa. Haala qarshii immoo boodarrallee haasa'uu hin dandeenya beektaa erga sagalee seentee akka bareedillee gaafa argitate akka qarshii naa dabaltu nan beeka waan ta'eef. Achi keessa sirbuudha. Seen achi keessa Achi keessa maaltu jira? Achi keessa anan keessa seen oolan sirbaan asuma keessa asumatti dhaabbatee sirbaan. Maal achi keessa anan seenu seenu sirba. Badoo akkam seeti? Artiistoonni bebbeekamoo akka artiistoota bebbeekamoo ta'uu qaba. Wantoonni ati jette sunillee artiistoonni sun beekamoo kan ta'an waan bakka kana keessa seenanii sagalee bakka sanatti kennaniif qindeessanii baafnee jechuudha. Kanaafuu atis dirqama akkuma isaanii ta'uuf illee iddoo sana seentu malee sirba ol dalaguu hin dandeessu. Wanti si Ani ajjeesu hin oolan sirbee sani malee oolan achi keessa seene rakkoon qabu. Oolan godhuu miti garuu. Omaa maali? Hundumtuu bara warri bebbeekamoo sanumaan ta'ani. Maallaqaaf bifaasa hattuu na jalaa fudhatu. Wanta akkasii hin jiru nuti amanamaa. Seenu naa lakkoofsa qaachi keessa seenu. Seenu sirba qaba. Siin lakkaa'u Haa ta'u qaba. Gooftaa kiyya. Seeni rakkoon hin jiru. Seenuure? Seen. Seenu? Wanti hin jiru garuu. Rakkoon hin jiru. Nan seenaa. Seenito. Kiloo seen akkam godhee akkamitti sirbaa? Ayyee badhoo. Kun immoo maal godha akkana? Badoo asirratti sagalee kee kennaatta waan ta'eef rakkoon jiru. Akka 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 keessa jirfama. Maaliin godha kana? Badoo kana irratti waan as keessaa dhageessu irratti. Maaliin godha? Maa kan godhadha kana? Naa baasi kana. Lakki badoo isa malee hin ta'u ka. Akkatti moo? Waan dhageessu qabda. Nama. Ayyee ishima kanarratti jetta kunoo walakkaa kana argita miti? Walakkuma kanarratti. As keessatti as sirba jechuudha. Walakkuma kanarratti ani achinnaan eegali siin jedhe eegalta badoo ko. Tole. Asitti as sirba jechuudha. Asumatti asuma ishuma kana kunoo walakkuma ishee ilaalte. Rakkoon hin jiru achi si. Kana akka akka itti godhatan kana. Kunumaan sagaleen kiyya. Kana afaan gurarratti godhadhu naan jedhe. Amma naa lakkaa egaa naa lakkaa egaa. Waan achi keessa sitti dhaga'amu sanaan eegali sirba kee. Qixuma isaa. Qixxee isaa jechuudha. Sagalee wayii sitti hin dhufne. Inni haqaa. Eegali amma isa wajjin. Isa wajjin. Shololeeto sholole yaadamee nuufa jedhe. Badoo luka kee dhaabi kaa luka kee. Akkas sirba kana caala. Maaliif sagalee wajjin seenaa jira waan ta'eef. Akkas sirba kana caala. Kana caala. Lafa rukutii sagalee seenaa. Na shubbisaa. Waan akkanaa kana dhiisanii. Badoo hojii dalagaa jirra. Dhaabbadhee sirni sirbaare? Een socho'iin ba'a afaanuma kee qofaan. Tole al sirbaa. Shololeeto sholole yaadamee nanuufa jedhe karaatu cuufame. Badoo luka kee dhaabi. Kana caala akkas sirba. Kana caala akkas sirba. Rukutiin kaa sagalee seenaa jirta. Kanaafuu narra goote akkamitti sirba. Kana caala. Badoo luka socho'iin afaanuma keetiin qofa. Yoo dalagan dalagna jette yookaan dhiisuu dandeessa. Akkamitti sirbaan jedhan. In socho'iin afaanuma kee qofa. Akka dhaabbadhee jiru. Akkamitti sirba. Tole tole naan sirba akkaatti. Naa lakkaa egaa. Badoo 1 2 3 eegali. Seenuu? Eegali. Achuma keessaa waan jettu. Kana wajjin. Anna kan wajjin. Shololeeto sholole yaadamee nanuufa jedhe karaatu cuufame. Shololeeto sholole yaadamee. Badoo luka kee dhiisii maal taate? Luka keetiin akka lafa rukutiin. Akka akka godhan. Sochoosiin afaan kee qofaan fuuldura. Irra deebi'uure. Shololeeto sholole yaadamee nanuufa jedhe koronaan naagame. Shololeeto sholole yaadamee nanuufa jedhe karaatu cuufame. Yaa jaalalleeto jaalallee si yaadu bakkuma jirtu meena of eeggadhu. Shololeeto jaalallee si yaadu hangan dhufuutti harka kee dhiqadhu. Yaa jaalalleeto jaalallee sinsinni irraanfatteeto fuula kee tuqini. Yaa jaalalleeto jaalallee sinsinni amma guyyaan darbu mana hin bahini. Yaa jaalalleeto fayyumaan eegi yoo mana baate immoo fageenya keegi. Asham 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 wayyo wayyo kana kaa sirbi kana. Baay'ee gaariidha. Bareeda. Kottee waan sitti immoo xumurree itti deebita yoo ta'e. Leenuuti yaa kanan gadhiisa kaan. Kana saampila hojjenneeti sii kennina. Haala sanaan immoo itti fufta. Kottu amma isa immoo gurra kee irraa fuudhiiti. Akkaman godha. Achuma kaa'i bakka. Kaafadhee too. Asirraan godha. Barte haa ta'u guyyaa tokkoon. Kanatti. Baatti tilma. Raawwadhee jira. Nagaatti gaari. Kaasittaa kiyya sirrii sila waraabdee too immoo sagalee kiyya. Onneeti.